Maal ta'eedha ta'a laata yoona? Bilbilli isaa cufaadha? Maa jechuudha? Cufaa ta'ummaan qaba ture sa'aatii kana. Moo maal ittiin jettee laata? Yoona waa ittiin jettee naan bilbila isaa cufatee jechuudha. Akkas jechuun sa'aatii kana mana jiraare silkiin isaa cufaadha. Obboleessa isaaf bilbiluun qaba. Yoona immoo inni immoo maatti beeka? Obboleessa isaa immoo inni garraamidha. Waa tokko hin beekuttu immoo eenyutti hin bilbila reen? Obboleessuma isaaf bilbiluun qaba. Hello. Hello. Oko akkam nagaadha miti? Nagaa fayyaa ati akkami? Jiraam. Obsiin galeeraa mana? Ee galeera innoo mana jira. Tureera moo dhiyooma? Innoo xiqqoo tureera ammoo xiqqoo tureera. Maal dharee bilbilli isaa cufaadha? Ee bilbilli isaa cufaadha ciisaa jira. Sa'aatii kana moo? Ee xiqqoo mataan na dhukkubadee ciisaa jira. Maal baay'ee dhukkubaa jira moo mataatu? Tole. Tole yoo naa danda'ameef dhufeen ilaalaan. Yoo inni ka'e garuu bilbiliif jedhiin. Tole haa ta'u. Tole haa dhooku galatoomi immoo. Kanama waan cimaa jiraa jechuudha. Akkas jechuun wanta garaa isa kutu waan biraa waan itti dubbatte qabdi. Akkas jechuun immoo inni kanarraan kan kee baay'ee dhukkubsachaa jira jechuudhani dirqama deemee ilaaluun hin qaba. Maalin jedhaan garuu ani yoo ishee waan garaa kututti dubbattee ta'e yoo har'a naaf mijachuu baate illee bor arguun hin qaba. Maalin jedhaa? Lammiitti deebii akkamiin himaa? Tole sii jettee deebii maal siif deebiste gaafa inni naan jedhu lakki isheenoo siin si jaallatte jedheen deebisaafi. Naman jaalladhu moo hiriyyaa koon dhaba gaa. Nama dhiphisa. Hin dhufe. Maalan jedhaa? Obsi. Oo lammii. Akkam taate? Akkam taate? Jira kunoo akkamati. Maa inni edda galgalama bilbilli kee hin ba'u. Siidaa si irra deddeebiin si bilbilaa ture. Aluma tokko bilbilli kee hin ba'u. Mana dhufuuf immoo galgala sanaan bokkaan roobe. Waan ati irra geesse baruu hin dandeenye. Chaarjii koo cufatee ture. Akkam taate si mijatee maal siin jette? Akkamati naguma. Nagaa koodhaanoo fuula keetu nuti tolaan jiru malee. Dirqamni na qabnaani malee jaalladheen seeta. Maal taate obsi? Lakki homayyuu hin taane garuu wanti eegameef wanta argame tokko ta'uu didee faallaa natti taanaan malee. Maal siin jette? Ati timtee naa waa siin jette moo maal? Moo maali? Waa'ee isaa kaasnee otoo haasa'uu dhiisnee natti tola. Anaaf si gidduutti moo iccitii kan biraa? Naaf si gidduutti hin barbaachisa moo? Lakki osoo barbaachisa ta'e imma kanaan durayyuu sin mari'adhu ture. Kanaafuu natti beekta mika. miti. Maal jedhee waa'ee maalii sitti himaa? Isheen Isheen maal dhaabsi? Isheen siin si jaallatti jedhu hin jedhu. Jecha hin taane siin jettee naan hin jettu. Siifoorraa kanan eegu. Lakki jecha hin taane natti hin dubbanne. Waanuman waanuman itti haasa'uu barbaade iyyuu dubbadheef hin xumurre garuu otoo an gaaffii hin gaafatiin deebii naaf deebiste. Kana caalaa sitti himuu hin danda'u dhiifama naaf godhi. Otoo an gaaffii hin gaafatiin deebii naaf deebiste. Deebii maali? Maal kan jedhu? Obsi miirri kee sirrii miti. Haasaa kana osoo jijjiirre natti tola ture. Maaf jijjiirraa wanta jiru hunda isaa natti himi. Maal sin jette isheen? Akkan ishee jaalladhu otoo ani itti hin himiin nama jaallattu akka qabdu natti himte. Kanatu ta'e. Siifoon nama kan biraa moo? Ee nama jaallattu qabdi. Namni sun garuu akka isheen isa jaallattu hin beeku. Ani namichicha beekaa? Kana qofa natti hima abbicha beekaa? Beekta sirriitti beekta. Hamma anaan beektu caalaa isa beekta. Dhugaa hiriyoota keenya keessaadha. Nama nuti nuti siqannu keessaadha. Adaraa kee kana caalaa haasa'uu hin danda'u nan dhiphisiin. Maaf natti himtatu wanta jiru waan hunda isaa yoo natti himte maal ta'a? Maal jedhee sitti himu sitti meera miti na na dhiisi. Miira hin taaneen akkan jecha hin taane sitti baasu nan godhiin lammi. Anaaf ati akkoo akkasitti akka haasofne hin beeknu moobsi. Wanta jiru hunda isaa ifa gootee natti himta. Har'a garuu miirri kee sirrii miti anaaf. Tole jecha jabaa sitti dubbachuu koof dhiifama naaf godhi. Amma miira keessa jiru miira siin miti ofiyyuu jibbu keessa waan hin jiruufi guyyaa biraa gaafan tasgabbaa'e sittin hima. Nama nuyi beeknu taanaan eenyuun taaree kan isheen jaallattee jirtu? Keessan deddeebiin lammi sitti himaan jira. Tolee kaa. Maalumadhaa garuu. Siifoo bilbile. Hello. Jaalala isaaf qabdu itti himachuuf bilbilteefi laata? Carraa akkamiitu na mudachuu fedha garuu? Ee kottu kottu. Itti aansee immoo maaltu ta'a laata? Achuma taa'aa jira iddoon sila siin jedhe. Argeeraa. Kottu dafi. Ani immoo osoo isheen as hin gahin deemuuf hin ture erga isheen as geesse hin deema. Maaf deemta silaa? Lakki bakka deemuun qaba an qofaa kee dhufaa jirtan si se'e. Otoo ati hin jaalatin dura siifoon hiriyaa keenya turte miti. Waan hunduma isaa dhabuun barbaaddaa? Hamman ishee jaallachaa ture turiyyummaa sana dursa ture. Kan inni ishee jaallachaa ture waggaa 3, kan inni hiriyyummaan faana ture waggaa 2 qofa ture. Hamman ishee jaalladhutu caala. Dhugaas qabda. Dhuftee as geessetti isheenis miira kee jijjiire waan hunduma isaa jijjiire. Nagaa ta'e. Isa fuulli koo sitti jijjiirame argite malee isa onneen koo waadamaa jiru utuu argitee immoo maal jetta ta'e? Isin lama taatanii as jirtu sila? Siifoo. Lammii akkamidha? Obsi Akkami? nagaadha miti? Jirra akkamati? Kottu taa'e. Isheen osiin si jaallatte akka isheen na cina teessuuf haala maal isaa mijeessita lammi? Obsi maal taate? Maali maalan ta'e homayyuu hin taane. Amma tarii yaada ishee ibsachuu dhufteetti ta'uu danda'a waan ta'eef yeroo kennuuf hin qaba. An deemuure haasaa taati. Lakki lakki anatu deema iddoon amma siin jedhe sanan deema. Maaf deemta ree? Iddoon deemuun qaba isatti maan tureem amma. Taphadhaa annan Nan deema. deema malee jetteere. Jedhi gaasammoo. Nagaa ta'a. Dabbaramee wayii dhabnee. Ta'uu isaati gaa guyyaa tokko tokko akkasuma. Si yaadeera immoo. Aniyyuu Dhugaa? baay'ee Hammam? dheengadda gaafa sanbataa immoo guyyichi baay'ee bareedaa ture. Natti tolee ture naani. Galgala duddaan ciisee jechuudha. Waama guyyaa dabarsaa ture hunda isaa yaadachaa ture. Duukaan ammaaf ammatti kolfa dhiira akka kanaan inni ishee kofalchiisu kun miira jaalalaa isaaf qabdi jechuudha mitiire. Siiniin Koo. eessa deemnu ree? Iddoo Maal fayyadamuu barbaadaa jirta? aannan. Maaliin gochaa jira ani? Harka walirra kaawwatanii taa'anii. Maal gochaan jira aniin jedhe. Naman jaalladhu dabarseen kennaa jira. Akka isaan kolfanii taphatanii yeroo jaalala isaanii waliin dabarsaniif akkasuma waan fedha isaanii walitti haasa'aniif an carraa kenneefi biraa deemaa jira. Naman jaalladhun dabarsee kennaa jira ani. Naman waggaa 3 eenyummaa isheetti dhiphachaa ture ta'uu hin qabu. Carraa kan ammaa kennuuf hin qabu. Hin ta'u. Hin dhungattii hin amanu. Hin gubamini. Turi isin ilaala. Na afuufi kaa. Afuufi. Uffee kaa. Qoy hin sukkuuminiiti. Maali siif okkottu bishaanitti nam'ee koo ariitiidhaan. Uff, ati immoo na waraanaa jirta wayiidhaa. Amma waa keessaa ba'an jiru waan tokko iyyuu hin dhibe. Nan ilaala garuu waayuu keessa hin jiru. Maallee majaala jechuudha moo? Taagaa malee waayuu keessa hin jiru. Ah, Ija isaa keessaa baasaafii jirti. Hafuurri naaffana seenaa jira fakkaata. Baay'ee guba. Meerre kan waan tokko keessa hin jirretti akka siyyii taa'e? Nan jaameere. Nan deebi'e. Maal maal ta'e iji kee? Lakki homaayyuu ija keessaa waan bu'e malee. Bookeedhaayi. Baalli ijaa ta'uun oolu. Obsi maal taate maaf deebite garuu? Ani moo mucaa isan biran deemuuf jedhe bilbilee fi jennaan har'a biiziidha. Boruma wal argina naan jennaan hin deebi'e. Maal sinuma waan deemisiin jedheen ture man wajjin turra dhee. Garuu haasaa keessan addan kute. Waa tokko waan haasofnu. Waan haasofnu maal qabna? Maal si dhoksinee maal haasofna nu hiriyootadha. Miti moo? Maarree nuti hiriyootadha. Kanaafiyyuu wanta si dhoksinee haasofnu maal qabna ree? Lammii ofitti hin qabiin kaasanuun si jaallatti hoo. Waan haasofnu hin qabnu. Anuu tarii waan taasoftan yoo jiraate jedheen. Maal? Haa ta'utii garuu lama taatanii teessanii haasoftu an deemu. Maaliifi ma har'a maal adeemu deemuu keessanii? Maal haasofnaa maal taate? Dhugaa? Maal haasofna waan Waan haaraa haaraa maal maaltu qaba? jira? Garuu waan haaraa waan natti himtu jiraayi? Waan haaraa. Lakkii waan sitti himu hin qabu. Dhugaa? Dhugaa? Waan sitti himu hin qabu no? Kanaafuu waan haasofnu hin qabnu qofaatti. Ahaa akkas taanaan hin taasammoo. Ma aannan si affeeruu jedheen ture miti amma. Aannan eena? Aannan wal affeeruuf jettu? Tole deemaa kaa. Kottuun deemnaan wajjin deemtu maati? Anoo aannan hin jaalladhu beekan beekta miti ree lammii akkasa. Beeka garuu maalatis waan barbaadde fayyadamuu dandeessa. Maarree buna dhugdaa kee. Ija koo na gube. Ittiin bobeeynati. Ani si ilaalu moo? Rakkoo hin qabu. Deemnu ree? Deemaa isin ani asuman tura. Kee abboo buna dhugdaa. Hin deemnaa. Amala akkasii eessaa fiddee? Naman jaalladhu ergan dhabe dhabuu keessa darbee immoo akka isheen hiriyyaa koo jaallattu ergan bare. Obsi. Deemnuu ree? Eeyino. Toleen deemna. Obsi.